Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Akkam jirtu daawwattoota keenya, akkam jirtu, nagaadhaa jirtu? Manzuumaan gaafa ijoollummaa hojjedhe isa jedhee gaafa sana sagaleen qallaadhaa kilililuu jedhaa, ammoo kanatti kunoo mee nan yaala jedheennaan naa yaalamuu didee. Jazaakallahu khairan, inshaallah hamma danda'ame tokkotti yaaluun yaalamee yaaliidhumaaf iyyuu nan ilaala biiznillahi ta'ala. Bismillahir rahmanir rahiim. اللهم صل على محمد، استغفر الله العظيم الإلهي. اللهم صل على محمد، استغفر الله العظيم الإلهي. أجرب الزمان إفتاك قوة أقرأ قدان إفتما مرسي تبوة جهنم كيسات قبل قوة خالق كمل ما تراسي قوة daddafii toobadhuu gara isaa deebii, astaghfirullah alazim ilaahi. Toobadha ummataa nabii rahmataa, utuun danqaramiin balballi toobata, laakiin edaa kootiin dhiyaate fakkaata, sa'aan gabaabbatee aduun lixaa kaata, fasaanni danate wal jibbaan jabaata, duniyaadhaaf maraata, fa innaa lillaahi, astaghfirullah alazim ilaahi. Toohida baradhaa daraa namaa, keessattuu ijoollee barsiisuuf sallama. Utuu nurra jiru gurguddaan oolamaa, sharriin itti guugee shayitaanni nu falma. Yaa Rabbi, hin dandeenyu gubbaa jahannamaa, isatti salaamaa jenna yaa ilaahi, astaghfirullah alazim ilaahi. Rabbi argamaadha yoomillee dhabamu, kan kaatuma jiru haarawan jedhamu. Abaditti afaadha badiif hin argamu, ofiin dubbataadha waasaan jiru qamu. Khaliqni gara garaa waatti dhaggeeffamuuf gahaadha, inni wayitti naajamu. Inni tokkichumaa qaroon qabu ilaahi, astaghfirullah alazim ilaahi. Ammoo jiraataadha duuti sana qabu, argaadha siinni homtuu sana jabu. Dubbataadha inni kan saati kan qabu, nama kana bare azaabni hin gubu. Jannata hin dhabu michuun isaa wallahi, astaghfirullah alazim ilaahi. Ammoo siifan himaa ergamoota rabbii, jarri gamnootumaa hin dhokatu dubbiin. Ni geessisan nama ajaja kan rabbii, dhuga dubbatoodha hin sabanu dubbi. Amanamoodhumaa waan qabanu zambii, jaayis jaraa tokko baradhu yaa ibbi. Ammoo dhukkubsachuu waan hin qabne aibi. Qabii funyoo nabi hin jitu wallahi, astaghfirullah alazim ilaahi. Jabaadhaa baradhaa yaa ikhwaana safaa, gargar baasaa baraa waajiba hordofa. Rusuloota keessaa 25 qofaa. Aadamii fi Idriis, Nuuhiif Huud arfaffaan. Saalihii fi Ibraahim, Luut immoo torbaffaan. Ismaa'il, Ishaaqii, Yaaquubii fi Yuusufa. Ayyuubii fi Shu'aybii, Haaruun 14ffaan. Muusaadhaaf Yas'ii kan 16ffaa. Zulkifliif Daawudii, Nabi Suleymaan fa. Ilyaasii fi Yuunusii, Zakariyaa dafa, ammoo Nabi Yahyaaf Ciisaa ruhullahi, astaghfirullah alazim ilaahi. 25ffaa Muhammad Amini irraa jiraatu nagaa fi rahmanni. Nabiyyi rahmataa nuuf kenne rahmaani. Baruun barbaachisaadha madda burqaasaanii. Keessattuu akkanaaf qabatu ilmaanii. Waan dur dubbatameen siif deebisaanii. Nagaaf rahmanna alaa khayra khalqillaahi, astaghfirullah alazim ilaahi. Kunuusiifan himaa dhaqiiqachee nabii, abbaa isaanii Abdallahi ilma Muttalibi. Haashimiin jedhama baabayyuun nabi. Inni ilma Abdi Manaaf bareeda Arabi. Inni ilma Qusayyi, Qusayyi Kilaabi, Kilaab ilma Murraa, Murraan ilma Waabi, Waab ilma Luwayyi, Luwayyi Ghaalibi, Ghaalib ilma Fihri qaccee qulqullaa'e, astaghfirullah alazim ilaahi. Maalik ibn Nadri ibn Kinaanati, inni ilma Khudaymaa ilma Mudrakaati. Inni ilma Ilyaas ibn Mudarraati. Inni ilma Nidaar ilma Muhaddaati. Inni ibnu Adnaan affati qalbiitti. Jumhuur al-culamaa dhabee achi gaa'e, astaghfirullah alazim ilaahi. Barachuun gaariidhaa nama hunda irratti, kitaaba buuseeraa rusuloota irratti, keessaa immoo hubachuu afur jedhumatti: tokko tawraatumaa kan bu'e Muusaatti, lammeessaan zabuurii inni Daawuditti, sadeessaan injiilii kan bu'e Iisaatti, arfaffaan furqaanii kan bu'e Xahaatti. عليهم الصلاة والسلام الله، استغفر الله العظيم الإلهي. Ammas na dhagahee معشر الإخوان، jundii maleekaadhaan qaba rahmaani. Gargar baasii barii gurguddaa kurnanii Jibriiliif Mikaa'il Israafil sadeessaanii Azraa'iiliif Munkar Nakiir jeessaanii Raqiibiif Atiidii Malik salgeessaanii kurneessaan Ridwaanii michi waanillaahi astaghfirullah alazim alilaahi. اللهم صل على محمد استغفر الله العظيم لله. اللهم صل على محمد استغفر الله العظيم لله. Egaa daawwattoota keenya, wannan kana itti fedhe akkuma beekamu malaayikota kurnan 25n, ambiyoota 25n, gosa ergamaa rabbii banii Adnaan booddee ulamaan itti waliin galle waan ta'eef, kana akka ijoolleen keessatti qalbiitti qabattuudhaafani. Ammas immoo kitaabban buhe eenyuuf eenyu, eenyu irratti maaltu bu'e isa jedhu. Ambiyoota rabbiin 25 qofittiin ergine keessaa garuu beekamaan kan maqaan dhahamee quraana irratti dubbatame asirratti kan Sheekh Kadir Gabbaraa kaasaniin isiniif ibsuu yaale. Kana naa guddifadhaa. Salaamullahi alaikum wa rahmatullahi minhu wa barakaatuh.